maaliifin kana jee me akka Oromootti waggaa garii akka Oromootti dubbachuutu nu baasa yeroo ammaa tana keessa walii ragaa ta'uuf gayyaa odoon taane sobarratti ragaa waliif bahuu odoon taane qabalee wal jaaranii qabsoo Oromoo irra yakka hojjechuu odoon taane akka sabaatti sabni Oromoo maal barbaada maal keessa jira akkam keessa jira gaafa tokkummaan ummata keenyaa jabduu tokkummaan ummata keenyaa cimtuu ummanni keenya wal dhagahu alagaan nun tuffatu alagaan lafan nun laalu jechuudha arraa wanni daangaa Oromiyaa irra deemu kun karaa ona jaarsootii isaa ta'uu Harar Bahaa yookaan karaa Booranaa haa ta'uu daangaa Kibbaa Baha Wallaggaa haa ta'uu laafina keenyaatu akka alagaan quba nu keessa galfattu godhe tokkummaa keenyaatu shasharafame maaltu ka sharafe nu cufti arkuu dandeenya sabni gamtaa qabu sabni tokkummaa qabu sabni wal dhagahu waliif yaadu yeroo hunda diinni ijattin baasu haga walirra dhaadannu kana silaa diinarra dhaadanne gaadhi walirratti onnee qabna ni dhaadanna kaboolla hantuutaa keessa jirus bakka jiru gabbeen namarra dhaadataa kan qilxuu jala goda qotatee gaffagaatee taa'us gabbeen namarra dhaadataa walirra dhaadachuun kun gatiidha nama kafalchiisa malee saba kanaaf bu'aa tokko hin qabu akka Oromoo yaadna yoo ta'e garuu akka gandaatii fi akka qabaleetii fi paawar istiraagiliif lolla yoo ta'e dhuga keetti deemtan kun nama baasaa jechuudha Oromoon tokko keessa baasu sablina kana keessa bahuuf badii arra keessa jiru keessa bahuuf Oromoon tokkummaa isaa jabeeffachuu bakka kalee turre sanit deebi'u nurra jira bakka kalee turre deebi'u nurra jiru hoggaan jedhu Oromoon ABO keessaa jiraatu KFO keessaa jiraatu akka Oromoo bal'ootaa bifa fedhataa jiraatu Oromoon akka Oromoo kayaatu hitta raayyaa ittisa biyyaa keessa ka jiru akka Oromoo kayaadu rakkoon arra dhufteetuun Oromoo irraan balaa ga'uu dandeessi jedhee kayaatu waraanni bilisummaa Oromoo personal military campii kan tahin ka waraana bilisummaa Oromoo akka nuti kalee beeynu yaadu san ummata isaatii wajjin wal mariyatee akkami ummanni kun sablina keessa bahaa jee yaadu namarra jiraata qabsoon godhamtu takka qabsoo sabaati kalee hogganoonni waraana bilisummaa Oromoo taanaan hogganoonni adda bilisummaa Oromoo taanaan ummatan xiqqeessina ummata irratti hin dhaadanne ummatan sablifne qabalee wal jaaree tokko abaaree tokkon faarsine dabaaf cubbuuf ragaan baane arra garuu addunyaa biraa keessa ka jirru nu cufte ilaallee agarra sabni tokko gaafa tokkummaan isaa sharafamu gaafa tokkummaan isaa diigamu hundi isaa si tuffata diina qofaami alagaa lafa teenya weerartu qofaamiti ka Oromoo tuffachaa jiru ka Oromoo fiin qabsoo godhaa jirulleen hoggaa Oromoo tuffate Oromoo gabbee arrabsu agarra qaamni Oromoo tuffatu Oromoo arrabsu kun boru carraan taatee mana irra wal fixu jiran kana kiiloo 4 yoo seene laata maal nama godha akkam nama godha akkam nama godha waan amma sirna amma kanarraa wayyaa maali wanni inni fidu arra odoo bakka san hin geeynu narra dhaadachuu jira na arrabsaa jira xiqqeessaa jira boru maal gootaa dhuguma rabbi anne akkuma intala Oromoo takkatti Oromoo wal abaaree diina hojii galuun qabu wal xiqqeessee diina jala fiiguun qabu Oromoon ifiisaati akka Oromoo wal mari'achuu qaba
Oromoo xiqqeessitee mooraa Amaaraa keessa dhaquun Oromoo sabliftee mooraa Amaaraa dhayxee faarsuun gatiidha nama kafalchiisa. Honestly speaking. Wahuma tokkoon fuudha. Maaliif dhugaa jirus hoggaan dhugaa walii galchanni jira. Fakkeenya Wallagga Bahaatti faannoon kalee mootummaan kun hidhachiise ka ummata Oromoo akka hin godhin hin qabne san mootummaa kana gaafa garuu aangoo isaatii sodaate duula rabbane jechuudha. Warri poolisa Oromiyaa keessa jiran lakki odoo nuti agarru ummanni keenya kana booda dhumuun qabu je'ee tarkaanfii danda'u fudhate. Sabboonummaan quuqaan ummata isaanii keessa jirti jechuudha. Dureenuu laata ajaja dhaban malee dhumaatii ummata kana isaan gammachiiseetii miti. Garuu wanni kasiisan itti fufuu qaba itti fufuu qaba. Ka ammoo ummata kanaaf wabiidhaan siitaa anaa siigaachaan aje akka faannoo irratti dhukaasan banamne ittifamee jechuudha. Dhorkame. Maaliif? Jaalala faannoo waan walirraa qabaniif jechuudha. Addis fiqir sila tajammara. Okay? Humniti mootummaa san keessa jirtu tarakkoon Oromootun na laala jiru. Warrummaan mootummaa sanii hojii hojjetu. Cufti isaanii diina jechuun hin dandeenyu. Opinion diina garuu 100% diina jechuun hin dandeenyu. Sirna abbaa fedhee keessatti. Kaadooddii quuqaa saba kanaa qabu ni jiraata. Warri quuqaa saba kanaa qabu kun haala Oromoon itti keessa jirtu. Odoo isin jirtan asii Ogaadeni, asii Isaan, asiin faannoon dhumtu tun wanni tokko godhamutu irra jiraata. Sabni kun wal dhiibuu odoon tahin, wal fageessu odoon tahin walit dhiyaachuu. Achi wal dhiibuu odoon tahin as wal dhiibuu. Wal arrabsu odoon tahin wajji haasa'uu. Wal abaaruu odoon tahin wal gorsee rakkoo arra Oromoon keessa jirtu kana keessaa bahuu danda'a jedhanitti amana. Kun maaliif hegeree Oromiyaatii fi Oromootiif murteessaadha jechuudha. Hegeree Oromootiif Oromiyaatiif fayyisa. Ammoo warri jeneraalota Oromoo taatan irraan deebi'a. Dhiigni ummata keessanii akkana daangaa ragganne qabu kun haa isinit dhagayamu. Haa isinit dhagayamu. Warri halee nuti gaachena Oromooti ja'an ajajoonni isaanii akka faannoon dhaamtuun barbaadan. Garuu isin yoo dhiiga hidda Oromummaa qabaattan booyinsi Oromoo kun isinit dhagayame ummanni Oromoo kana dhumuun isin gaddisiise yeroon silaa itti Oromoo irraa imimmaan hexan ammaa jechuudha. Maaliif Oromummaa tana nu cufti waliin qabna. Abbaan tokko kophatti hin qabu. Oromummaan kaampaanii nama tokkooti miti. Oromummaan qabeenya nama tokkooti miti. Oromummaaniif Oromiyaanis tawalooti jechuudha. Oromiyaa waloo Oromummaa waloo tamiidhamu jirtu irratti lakki atin dubbatinii us abalu qofaa dubbachuu qabaa ka jedhu hangamta akka meentaalitii dadhabdu kataateen harkaa jechuudha. Maaliif Oromoo ta'een dhaladhee Oromummaa namni irraa haqun jiru. Saba kanaaf ammoo dubbachuu hadooduun dhiiga dhalootaatiin na dirqisaa jechuudha. Nama faarsuudhaaf miti kan hin jiru an. Oromummaa tiisuufi. Nama dhaadheessuufi miti. Oromummaan jiraachuu qabdi, Oromiyaan jiraachuu qabdiidha. Malee ka achii gabbahee saba kana if jala gallaalee jaalataniis jibbitaniis ja'u Oromoo har tokkoon ga'uu hin danda'u. I will tell you this. Naggadatti oofachuu danda'a. Personal private business isaanii itti oofachuu danda'an. Garuu Oromoo taakuu takkeef durasiisuu hin danda'an. They've been already tested. Namni cubburra ragaa walii bahu qabsoo uummata tokko galma geessisuu hin danda'u. Namni sobarra wal jajjabeessu, hannarra wal jajjabeessu kaayoo uummataa galmaan geetteen eegin. Kaayoo uummataa galmaan ga'uu hin danda'u. Namni gaafa
saba Oromoo guddaa kan undermine godhe akkumaan amma dura Shimallisiin jechuu ture gaangistaroota gandasaa ifin marsee Oromoota biraa miidhaa ture miti naannawa san keessa ganna shanan dabra kan at the same time jarri kunis qabsoo Oromoo geggeessinecha qabaleen ilma adaadaa ilma eessumaatiin qabsoo Oromoo galmaan ga'uu hin danda'an anaatu isin himoo namni biraa isin sodaate waa hedduu kajannu odoo jirru akka ittiin nu ulfaata maaliif hegereefis nama ajaa'ibsiisee inni usna adeemsa boruufillee hin ta'uu enne usna odoo ragaa qabnu waan amma walirraa haqanii walirraa dhodhooysanii ragaa sobaa walii bahuudhaaf faaruu sobaa tammatti jiramtu tana ragaadhaan wal lafa kaayuu dandeenya silaa haa ta'u kaniin irra deebi'ee jiru qabsoon Oromoodha taanaan waraanni bilisummaa Oromoo mataan isaa kaampaanii dhuunfaatii miti waraanni biraa wayii dhalateere waraanni bilisummaa Oromoo kan makalee waraana bilisummaa Oromootii miti khabiraa wayii uumame qabsuma kalee isaati itti fufee bar waraanni bilisummaa Oromoo kalees kaampaanii nama dhuunfaan turre kana boodallee kaampaanii nama dhuunfaan ta'uu jechuudha arra qabalee fi gandaa fi goda wal jaartee waraana bilisummaa Oromoo keessa private company hoggaa jaarrattu boru yoo bilisoomte akkam goota laata warra biraa kunis numaan dubbadha nin dubbadha kafedhu ni fudhata kafedhu ni dhiisa kan feene ni dhiisa waan bara afur jechaa turre arra ifa waan beefi jechuudha tanaaf ammallee ummanni Oromoo keessa jiru ala jiru mootummaa keessa jiru mootummaa ala jiru onne dhawatu Oromummaa ka qabu waraana mootummaa keessa waraana bilisummaa Oromoo keessa rakkoo arra Oromoon keessa jirtu kana ka furuu danda'u saba gamtaa qabu saba wal dhaga'u jechuudha arra fedhii dhuunfaa galmaan geechuudhaaf mootummaas taanaan kasiin bilisoomsa jedhus Oromoo facaasaa jira jechuudha hidda Oromoo walii hidhesan cicciraa jiranii jechuudha gamalachuutiin kana dura dhaabbachuu namarra jira nothing is too late never been too late wanni too late jedhan hin jiru addunyaa tanarra wanni hin ta'u jedhanis hin jiru everything has a time in place jechuudha this is the right time kanaaf ummanni keenya wal mari'achuu wadi mari'achuu baru wal dhaggeeffachuu baru wal jala deemuu baru kaampaanii nama dhuunfaarratti invest godhuu dhiisu gara je meeqonneen dhaabbatti meeqonneen dhaabbatti nuti gaa dhugaarraa rabbiin karaa banee jedhanii miti dhuguma san dubbanneeti bakka nu dhiitu buulla bakka biraata akkan jiru sobaanis gabbaanee qabalee wal jaarree waliin faarsinu war aadaan qabsoo bilisummaa Oromoo sun nun barsiifne gandaan wal jaaruun qabsoo keessa yakka guddaadha yakka dalaganii gandaan ragaa walii bahuu yakka dhumarratti hattuun hattuuf ragaa bahuu hin danda'u okay tanaaf ummanni keenya bakka jirtanii haalli keessa jirru sarbamiinsi lafa Oromoo caccabinsi daangaa Oromiyaa Oromoon kabajaa dhabuun laafina Oromoo waan ta'eef laafina keenya jabeenya jijjiirrachuudha Oromoon akka Oromootti wisely garaa walii ballannee bakka jiru wajji mari'achuudha usanii ignore wal godhanii wal bira dabruurra rakkoon teenya maali kale maaltu walii nu galche arra maaltu addanu oofa okay arra fedhiin dhuunfaa Oromoo qabsoo jaalatu jidduu hin jiru warra Oromoo facaasu jidduudha jira warra yoo Oromoo walit dhufe maraatuutu jira warra Oromoodhaan guyyaa bilisummaa jedhu halkan ammoo faannoodhaan Itoophiyaa keessa dimokiraasii barbaanna jedhu warra qabsoota nagalmaan gahuu hin dandeenyu hanga jirru asii fi achi enne
maqaafi fedhii teenya galmaan ga'an warra joo miti jaa gabbaati miti jaa akkana jechuudha. An qabsoo Oromoo keessatti gaafiin ummata Oromoo mirgi ummata Oromoo fedhiin Oromoo haa kabajamtuu malee sakandii takka akka dhuunfaa fedhiin keessaa qabu jiru akka dhuunfaatti akka sabaatti jechuudha. Oromoon bahad dhaladhu dhiyaad dhaladhu kaabad dhaladhu kibba qab dhaladhu kun cufti bereeda Oromummaati faaya Oromooti dhiiga Oromoo waliin nu fida. Okay. Oromoo khan yakkite Oromoo khan arrabsite Oromoo khan dhiibde bilisummaan ati naaf iduu deemtu tamaaliiti. Oromoo tan sablifte namitti takka jira namitti ijaala suuqa takka ta maqaa Oromootu hin qabne maqaa Oromoo qabaachuu dhabuun yakkaa miti garuu saba biraa taate qabsoo Oromoo keessa teessee hoggaa Oromoo yakkitu yakkisanii oliin jiru jechuudha. Ayyaantuu dagaarra nama yaada kannatu ayyaantuu dagaa yeroo siitira birhamata goota caaluudha. Goota akkasaa kana kumaataman jilbiiffachiiftee garafaa turteedha. Gaafa inni dambidooloo garaaja namaa keessaa meeshaa hatee finfinnee fidee gurgurachaa ture ayyaantuu dagaa dirree dhiiraa turte jechuudha. Jaarsa baalagee waslaataa kanaatiitu gabbee komentii kannaa jechuudha. Maqaa ayyaantuu gadaatirratti. Oromoo waan fedhaa waliin jiru boru wal araarama. Garuu warri biraa ka Oromoo keessa suuqamtanii ayyaantuu dagaatii fi buruusoo borochummaa barbaachise ganda maal jechuudha. Buruusoo boru takka goota gandaan turre goota sabaa ture malee. Oromoon qabsaa'onni Oromoo goota gandaatiin takka dhaadatee hin beeku. Goota gandaatis hin qabu jechuudha qabsaa'onni Oromoo. Goota sabaa qaba. Goota sabaa goota ummata isaatiif ganamaa galgala odoo nama waliin nyaachisin odoo aangoon barbaadan jeen ilaalcha qabuuf saniif dirree dhiiraan wareegame jechuudha. Namichi kun amma gootan lubbuun dabre kana komentii irra godhuudhaaf moraala kana eessarraa fide. Sagaleessa ta'anii deddeemtuniin arkaa jechuudha asirratti. Moo ayyaantuunii fi buruisoo yaamamu yakka gootummaadhaan maqaan isaanii yaamamu yookaan maqaa isaaniitu wanni tokko godhamu farista barati maaltu siin qeewwati ati warra biraati. Amma yeroo tokko PFD jaarre PFD People's Democracy Alliance for Freedom warra Gaambeellaa ture warra Banishaangulii ture warra Ogaadenii ture Oromoo ture warra Sidaamaatii ture. Gaafas isaan san bakka buutee maan dhufi maqaan keechi keessa jira. Ati farra qabsooti farra Oromummaati diina Oromootiisi. Silaa bakka ayyaantuu dagaasan dhayxe Khofote keessa fincaan guutaa jechuudha za'alama keessatti. Bakka dhiiraan beeytu ati gaafas garaaja namaa hataa turteetu dambidooloo keessa meeshaa garaaja namaa keessa guuramte hattee finfinnee gurgurachaa turte. Wanni Oromoo kun garii odoo dubbachuun feene akka dubbatan nama godha. Akka dubbatan nama godha. Hajiruun namni waan fedhaa jiru garuu hawareegameen nama waan fedhan maqaan isaa haa mogga'u. Nama wareegame irratti sanuu durriyoonni komentii kannachuu sanii gad wanni nama sabdisu hin jiru jechuudha. Sanii ol sabliin hin jiru. Kanaaf Oromoo bakka feetan keessa jiraadha. Honestly speaking. Arra lafti Oromiyaa biyyeen Oromoo dhiigaan makamtee jirti. Gaarri Oromoo lubbu ilmaan Oromootiin makamee jira. Bishaan Oromiyaa keessa deemu dhiiga Oromoo kakaan asii Soomaaliin ajjeeftu Ogaaden kakaan asii Isa ajjeesu gatteenya haa ol mari'annume gatteenya haa laallume gatteenya if keessa deebine haa laallume sila akka deemnu kana galma geenye baanziilatti nayneeti wada fiit jenna
garuu bakka wadafiit turrerraa wada wala deebinee jirraa jechuudha. bar amma mataadhaan Oromoo taaja'u cufaatu maraataa ta'e dhumee bar ka fayyaa hin jiru inapaa. Cufti si maraattu taate hafte maraattu maal gooti gaafa gabbaati si arrabsite jechuudha. Likkiin isin galcha jahaanis kunis asii humaan fiddan jedha kunis asii jaalattanu jibbitanu ni fudhattan jedha. Ummata Oromoo kana meeshaadha seetammoo tuffii hangana keessu ummata Oromootii qabdan. Ummanni Oromoo ifis kabachiisuu ta'a. Bakka isaata durittis deebi'uuf ta'a. Rakkoo arra keessa jirtan as keessaa ba'a. Ammallee kaniin jiru Oromoon alaa fi keessa waraana mootummaa keessa jiru jeneraalonni nyaatee korrapshinii meeqan bokokee jiru kun dangaan Oromiyaa isin hayaachisu lafti Oromoo tasaamamu jirtu isin hayaachiftu ilmaan Oromoo haqawwee alagaatiin dhumaa jiru kun isin hayaachisu. Kanaaf ummanni kun mataa wadi qabachuu qabaan jaa fayyaataa galatoomaa akka namni gabbee bubulga'uun sila waa'ee dura wajjin baxala goonaa gawaane gareetii fi sodaanna waan boru dhufuuf waan ni dhenneeti maraattu takka tagabbaatee boolla keessa as baatee mirqaanaan waa'eettuuf deebii kan nulleen barbaannu akka sabaa kufne akka sabaa taakaanuun jaa ulfaadhaa galatooma yeroo gaarii qabaadhaa ammoo warri gartee Oromoo keessatti guddattan gaarii Oromoo keessa guddachuun dhalachuun gaariidha ammoo maqaa ayyaantu dagaa kaasuudhaaf lamata kaatee dhalachuu qabda. Lamata dhalachuu qabda. Bakka isiisan ga'uudhaaf ammoo kumni keeyoo walitti cafaqan bakka ayyaantu dagaan geessu jechuudha. Jaarsa wasilaataa tokkoon baana bara. Fayyaataa horaa bulaa nageetti tiyya gabaabduma. Ani dhaliyeeru manaa mijjaaween seenaa. Namni imma yeroo eeggatee sheer godhaa maal godhaa jaa an dhaamsa kiyyaniin dabarfadha. Dhaamsi kiyya dhaamsa Oromummaa. Dhaamsa tokkummaa Oromoo, dhaamsa Oromiyaa, hegeree Oromoo akkami ifuu qabdi, gufuu arra keessa jiru tana keessa akkami baanaadha. Yeroon arkadhatti, sakandiin arkadhatti waan dubbachuu qabu anytime seeneen dubbadhaa jechuudha. Garuu haalli Oromoo itti keessa jiru haala nama ciibsuu miti. Haala nama raffisuu miti. Haala nama raffisuu miti.